waraanni kee jechuudha mucaan Sumayyaa argamteetti. Jamiilaan argamtee jirti, Sumayyaadhaa kennamtee jirti jechuudha. Suuraa maxxansiteerti Sumayyaan illee mucaan kiyya naa kennamteetti fidamtee hin yaadda'inaa jetteetti jirti jechuudha. Obboleettiin Seedoo isheen Jarman jirtullee balaa kana gadi buustee waraana ajaa'ibaa gadi buustee jirti jechuudha. Dhugumatti akka waan digimtii wayii nutti goote wayii hin tallisuni. Qe'ee keenyatti akka waan digimtii goote wayiitidha. Isheen akkas ta'e bakka huma goolama tokkotoo dubbadheen fixiin tokkotoo hin jedhiin tokko. Too waa'ee Seedoo yaadu, too waa'ee Seedoo sani karaa irratti kufee yaaduuti. Waa'ee maalii yaadu yaadeen fixi dubbadheen fixiin kan ammoo mucaa harkaa fuudhanii, mucaa jalaa fudhatanii. Innaa balaadhuma buuste gaa bakka balaadhuma buuste jechuudha. Anwaarii jette Anwaarii badaa miti. Anwaar obboleessi koo badaa miti sammuun saayyuu because mana hidhaa ture inni. Mana hidhaa ture bahe waan ta'eef xinnoo ishii sammuun saayyuu badaa miti inni. Naa kanaafidha kan akkas ta'ee jiru. Amma mucaa Sumayyaa deebi'uu fi qabdiin deebitis jettee haasoftee jirti jechuudha. Garuu mucaan Sumayyaas immoo Jamiilaan deebitee fi jirti. Kennamtee fi jirti jechuudha. Baay'ee nama ajaa'iba. Ani garuu dhugumayyuu Seedootu dhufeen Seedootu dhufee taaktikii kana hojjetaniitu Jamiilaa jalaa fuudhan walitti araarsuuf hin se'e. Osoo ta'ee xuruu ture. Silaa Sumayyaan hin bultu, mucaa dhiistee hin bultu, hin dhaqxi. Qaxxettee moo barbaadanillee Umarsuun jira. Umaris fokkore bakka zarraaf jedhee obboleessa koo waliin dhiisnu allaqqee manaamin amma dafi amma eessayyuu buluun qabdu jettee jedhee jechuudha. Sumayyaan illee inkwaan eessuma bira buluu miti abbaa bira addu'an hin jirretti abbaa isaaniitti an hin dhiisuu jettee maal nyaatti maal nyaachisu maal godhu akkamidha boosseeyyuu waan tokko taatii jedhaa turanii. Kanaafuu osoo hin bushi dafiti jedhanii viidiyoo dalagan jechuudha. Yaa'u innis viidiyoo atattamaa sana ilaalee bilbila isaa ofirraa banee jechuudha. Dura bilbila cufatee ture. Bilbila isaa ofirraa baneetu mucaa itti kenneetii jira jechuudha. Iddooma jarri jiranitti iddooma Umarfaa jiranitti qofaatti toon taane Umarfaa biratti. Umar obboleessuma isaanii sana jechuudha. Mucaa daadaa sana kenneefii jira jechuudha. Garuu maal akka yaadee mucaa jala fuudheyyuu namaan galu. Bargiti too Seedoon as jiraate dhugumatti fuudhee Seedootti geesse. Sumayyaan immoo mucaadhaan qabattee yeroo achi deemtu qabatanii bakka araara sana godhuudhaan yaadame. Erga immoo hin beekamu amma Seedoon jiraate mucaa kennuufii danda'u waan beeknu hin qabnu. Garuu walumaa galatti Jamiilaan kennamteefii jirti jechuudha. Nama aarsa garuu jechuudha. Haalli jireenya isaanii kun baay'ee tokko baay'ee amma laal isaanirra darbe. Ijoolleen illee maanii tangalaatta'u. Ijoolleen illee baay'ee intinii ta'aa jiru jechuudha. Firmayyuu walitti bu'iinsi haadhaaf abbaayyuu bu'aansaa ijoolleedhaafidha. Bu'aansaa ijoolleedhaaf kan inni bu'u jechuudha. Irra caalan ijoolleedha kan rakkoon irraan gahamu. Kan isaanii immoo akka kana ta'eetii jira jechuudha. Obboleettiin Sumayyaa garuu baay'ee tokko waa'ee isheen waa'ee ma'ayyuu kana ayyuu waan nutti gooteetti ayyuun digimtii nutti gootee tolcha nutti gooteetti. Waa malee miti wanti kun akkatti jeeqamaa jiru biyyi keenya qe'een keenya keessa nagaa ture ijoolleen keenya nagaa turanii amma kunoo karaa tokko sirratee karaa tokko yoo bahame karaa tokko Seedoonis karaa irratti kufee hafee achi hin kaane achuma jira. Kan saayyuu akkamitti akka achi isa kaasee achisiisa fidu saan lamaan walitti deebisee jennaan garuu ayyuu dhumashii hin argitu etteetti. Maqaansa Seedoo dhumaaf Sumayyaa rabbi walitti naaf fidu malee jette. Dhuma ayyuu sun anatu sin agarsiisa. Kana miti dhumni ishiyyuu. Isa amma jalqabame miti. Isa amma ishee amma jalqabame toon taane ishee kaleessaa jechuudha isheen gaddaa jechuudha. Osoo hin taane dhuma ayyuu anatu sin agarsiisa. Amma isheen nu diigde, amma isheen nu gubde, amma isheen jireenya obboleessa kootti taphatte, amma isheen mana ho'aa keessa isa baaste. Jiruusaa hundumaatti akkanatti taphattee
anatu isin agarsiisa dhuma ishii jechaa jirti jechuudha. Garuu baga mucaan ishii argamteef ijoollee makanaaf itteemti kan isheen olii gaffiigdu silaayyuu. Ani ijoollee kootiif jedhee maleeyyuu Seeyidoon maalla godhanaa fuulatti dhaqee too bira taa'e. Garuu haalan beekamne ijoollee kana harkaa fudhatana jalaa fudhatadheenii olii gafuudhee deemaa jira jette yeroo darbise jechuudha. Na akkasidha yaa'uga baga mucaa ishii argamteefi ji'amma kana qobaatti dhamaate erga Seeyidoo dhaas ji'a 7 asiyyuu qobumatti dhamaate qoba wajjin dadhabde qobaama fuutee fiigee haa ta'u garuu Seeyidoonis ijoollee isaa arguu dhabuun illee cubbuudha. Ijumaanuu arguu dhabuun illee cubbuudha. Waan biraa yoo hafe abbummaan ittuma waamamu miti. Jamiilaa Sa'iid maal jedhamanii waamamu miti. Kanaafuu ijumaan illee yoo argama nama cubbuudha. Bara ijoolleen illee abbaa isaanii jaan arguu dhabuuni kun cubbuudha. Ijoolleen illee hin miidhamu. Seeyidoo qofa miti ijoolleen illee. Sumayyaan illee waan barbaadde mirga isheetti Seeyidootti araaramuu dhiisuun mirga guutuu dhibba qabdi. Garuu ijoolletti kana osoo akkana gochuu baatte gaariidhaan jedhan akka gotte jechuun ijoolleen ishiis abbaa dhabanii hirrina abbaa argachaa jiru. Hirrina abbaa. Abbaan illee yaaddoo ijoollee isaanii ijoollee isaa akkas ta'ara. Amma laaliga amma mushaakiliin jara gidduu jiru kun eenyu bu'aansa bu'aa jechuudha ijoolleedha. Walitti bu'insi Seeyidoo fi Sumayyaa gidduu karaa barbaadanii walitti bu'anii isaan ijoollee laalatu garuu kan bu'aansa baay'ina ijoollee irratti bu'aa jira. Nagaa Rabbii haa xumuruu fi jenna maal jennare. Obboleettiin Seeyidoo isheen jarman jirti suni humna guddaa akka isheen qabdu kanumarraa ilaala. Humna akka isheen qabdu waa gochuu akka dandeessu jechuun dubbattee akka dhageessifachuu dandeessu maatii sana keessatti dhageettee akka isheen qabdu jechuudha. Sumayyaadhaan taragaagga'i jettee ni jirti. Ati uumaa tokkoon dubbattee mucaan sii kennamti jettee jirti. Yeruma sanatti mucaa ishee akka fidamee fidha jechuudha. Obboleettiin Sumayyaa obboleettiin Seeyidoo andurumayyuu Seeyidoo kabajeeni. Seeyidootu dhiisii hangafa kootis jette. Dhiisii anatu sirreessa waan jedheen malee ani kana sirreessuun dadhabne toonni hamma kanan guddatiin toonni hamma kanan fagaatiin garuu isaatu nan sirreessa jedhee dubbii akkanatti jabeessee lafa kaa'ee ammas inuma sirrata. Ammallee inuma sirreessa mana qaree ishee nan baasaa jettee jirti. Saolii beeka gawaanuma hunda isaayyuu. Manni kun cufamuu didinarra. Obboleettiin Seeyidoo isheen jarman jirti suni humna guddaa akka isheen qabdu kanumarraa